Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salam Sheikh Anwar. Nagaa. Nagee, jazakumullahu bil khair. Waggaa tokko duraan si barbaadu ture, har'a si harkachuu kiyyaaf garuu alhamdulillahi rabbil alamin. Ayyee. Gaafiin qaba, Sheikh. Haya. Wanti Sheikh Hamzaan jiru kun hangam takka fudhatama qabu isaa, wanta Rabbii wantaa fi an janna jaalala jannataa takkaa'uu sodaa azaabaatiif hin gabbaruu. Ayyee. Akkana jaa, Rabbii dandeettii isaa kanaaf hin gabbara malee an sodaa azaabaatiif hin gabbaru. Namni akkasi gabbaru mushrikaa. Ayyee. Akkana jaa. Ayyee. Haya. Namni gartee Rabbi sodaa maaliif hin gabbaru? Sodaa azaabaatiif takkaa'uu jaalala jannataatiif Rabbiin gabbaruu an. Yoo namni akkasi gabbaru jiraattan mushrikaa isin. Aha, sodaa gartee ibiddaatiif Rabbiin gabbaruu. Eewa. Sodaa azaabaatiif Rabbiin gabbaruu, yoo akkasitti ka sodaa azaabaatiif Rabbi gabbaru jiraattan mushrikaa isin. Mushrikaa. Ee, jechuu gabbarutti hin jirtanii jechuu isaati. Sodaa ibiddaatiif gabbaruu. Sodaa ibiddaatiif gabbaruu takkaa'uu jaalala jannataatiif Rabbi yoo gabbaru jiraattan gabbarutti hin jirtanii. Haya. Haya. Akkana jaabara. Haya, dhaga'i dabu. Inshallah siif himaa, dhaga'i. Hin cufin. Hin cufin, ayyee, sii deebisa. Ayyee. Hin cufin, akkasumatti taa'i. Ayyee. Duraan dursee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti waan jedhu Ayyee. na dhageessaa mee? Sin dhagaa sirriitti. Ibaadaan العبادة بين الخوف والرجاء، العبادة بين الخوف والرجاء. Ibaadaa jechuun بين الخوف والرجاء. Namni gartee Rabbi jaalala sodaachuu. Laaladhu, namni gartee Rabbiin jaalaluma isaa qofaan Rabbi gabbaru zindiiq jaaniin. Zindiiq jechuun nama amantii hin qabne jechuudha. Jaalala qofaan Rabbi gabbaru. Namni immoo namni gartee sodaa ibiddaatiif Rabbi gabbaru khawaarija. Sheekul Islaam Teemiyaa wayitaraa dubbatu jechuudha. Namni gartee sodaa gartee ibiddaatiif Rabbi gabbaru وهو من الخوارج. Namni immoo gartee kajeellaa ibi jannataatiif Rabbi gabbaru kunillee murji'a. Murji'a. Duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala maal jee Quraana keessatti? إنهم كانوا يسارعون في الخيرات je. إنهم eenyu faa? Ambiyaa hedduu, Zakariyaa hedduu dubbateeti ambiyaa. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. Isaan kun kheyritti daddafan. ويدعوننا nu yaammatan رغبا ورهبا. ويدعوننا أي يعبدوننا nu gabbaran رغبا ورهبا. Dhageessaa mee ijoolloti? Sirriitti hin dhaga'u jira. رغبا jechuun rahmata Rabbii kajeelu. Sigalee, rahmata Rabbii kajeelu. ورهبا jechuun khawfii gartee azaaba Rabbii gartee من عذابه azaaba Rabbii sodaachuu. Sodaa azaaba kajeelaa rahmata gartee Rabbii jannata Rabbii kajeelu. Sigalee, وكانوا لنا خاشعين. إذن يعبدوننا رغبا ورهبا sigarsiifti taakajii talamada. Aayanni tun akka ati gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala بين الخوف والرجاء, namni gartee jaalala Rabbiitii fi sodaa gartee jaalala Rabbii, Rabbiin jaalachuun Rabbi gabbaru taakka. Ammallee gartee kajeellaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala jannata Rabbii kajeeluun Rabbi gabbaru lama ji. Ibidda Rabbii sodaa gartee Rabbi gabbaru sadii ji. Kuni sadee walirratti مؤمن عابد jaama, nama Rabbi gabbaru sirritti jaama. Sodaa ibiddaatiin yoo Rabbi gabbartee ati khawaarija taata. Sodaa jaalala jannataatiif kajeellaa jannataatiif yoo Rabbi gabbartee maal taata? Murji'aa taata. Murji'aa taata. Ammallee Imaamul Bukhaariin maal jee? Imaamul Bukhaariin baaba godhee waan jee. Imaamul Bukhaarii rahimahullah baabu arrajaa'u baabu rajaa'i ma'al khawfi jee. Baaba godhee Imaamul Bukhaariin baabu rajaa'i ma'al khawf. Baabun baaba kana wayta gasseenne rajaa kajeeluu ma'al khawf sodaa waliin. Amma si galtee bilaal amma tanaafuu Rabbiin subhaana wa ta'aalaa kajeeluu waliin ibidda isaa sodaachuun isaas gartee jannata isaa kajeeluun Rabbi gabbarta. Rabbi gabbarta. Si galtee ma? Abshira. Naa galtee. Akkas. Jazaakallah. Jazaakallahu bilkhayri Sheekh Rabbi urmii isin haa dheeressu du'aayiidhaas nu godha ijoollee suudii tanaafis du'aayiidhaas sirriitti nu godha. Ayyee. Akkuma gadamsaatti jiraachuu jirra. Rabbiin nu haa baasu. Ee wallaahi amma ati Suudii kiyyaa guddaa tokko irraa darbanii ka ummata maal mashaqqaa ka deennatii guddaa ka Suudii tokko darbanii Salmaan ari'ee jira ka ummata gartee mashaqqaa kaaye Rabbi kanuma irratti ka boodaa isinirraa haa godhu inshaallah. Abshir wallaahi nutis yeroo takka guyyaa gaara faarra jiraanneetti galgala gabbuunee dalagannee akkasi gaarratti akkasitti oowwa keessa gaa jirra alhamdulillah hanga wayyaa Rabbi fayyaa nutti haa ta'u. Du'aayin qeebalamu jirti. Du'aayin qeebalamu jirti abshir. Inshallah obboleeyyan keenya Rabbi furmaata ni fidaaf. Abshir sheekha wallaahi osoo halkanii guyyaan jiin akkanatti ifaajii tantee tana Rabbiin jannatul firdoosin si haa qananiisu addunyaa irratti illee Rabbi wallaahi riskii halaalin si haa qananiisu. Aamin aamin aamin. Jazaakallah jazaakallah galatoom. Abshir wallaahi du'aayin hin dagatina. Aya abshir habibi kiyya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaamu alaikum warahmatullah. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Hola. Oh, hin dhagaya. Dhaga'ama. Sheekha gaafin qaba. Ayyee. Gaafin tiyya uummata siyaa kana biraan dalagaa beekta. Ayyee. Suuraa bakkaan an galu kilaasiin an keessa galu kurfaan an keessa galu keessa fafannoo jirti waraquma isiin waa suuraa mukaatii miti. Salaata yeroo rakkoon fiddi. Suuraa maaliiti? Suuruma namaati laxxafan gidaara guutuurra jirti mana guutuu keessatti. Suuraa namaati? Suuraa isaan aliyyiidha Hassani jaanii Hussein fa'a jaanii lalaxxafan. Aboo jarri kun jara kana ni gabbaraa. Ati alaa kullaal mana kana ummata kana gartee yoo dandeesse biraa jijjiiradhu. Salaata numa salaati. Bikka biraa bikkitti salaattu hin jiru gurfaan bikki biraa gurfaan biraa ta footoo hin qabne ni jirti. Bakki takka hin jirtu mogga galeetumaan mogga takkaan irraa salaata amma dura asirraa dhagee mana guutuu keessa jirti. Ta Hasanii fi ta Husseen. Aliyyii fi Hassan Hussein jaaniituma lalaxxafanii. Hanga dandeessu hayyee biraa jijjiirradhu salaatan dhiisinii numa salaati inshaallah. Ayyee gaafii lammadaa iyyaa oolan halkanii guyyaadha sheekha ani yoon shaayii faa dhaabeef rakkoon hin qaba anatti ni iyyanii bassanii badaatumaan dhaabaaf. Maal iyyan? Baatii tana keessa amma Hussein tu ajjeefame zulmiidhaan an zulmii isinitti ajjeefame san isin beeku nu jalaa dhowwaattu jedhanii ol qomaxxiftuu fi akka amaaraa sanitti manni guutuun dhiiraa dhalaan iyya. Oo nu jala awwaadhu Hussein jaan dhuga zulmiin ajjeefamuu zulmiin ajjeefame dhuga nu jalaan awwaattuu ijaaniini. Jalaan awwaattu yaa Hussein jedhanii iyyanii dhiiraa dhalaan halkanii qomastu kan akka amaaraa sanitti. Ee tuni shirki tuni shirki. Tabochiftu takka. Tuni shirkiidha eessa jala awwaataa miti. Tuni shirkiidha. Wallahi ummata kana aqiidumaa usin balleessinii yoo dandeessee biraa jijjiiradhu ukti. Akkas wanni sii dhaamnu san. Ayyee biyyuma asuma bakkuma gallu jiru tana jijjiiranne malee irra guddatee dammaam kana asuma beektaa suudii tana dammaam kana isaanuma qofa irra guddaa. Ee, dammaam isaantu hedduu dhugaadha. Hayyee, inshaallah Rabbi furmaata Rabbi haa fidu. Ayyee, inshaallah, galatoom, jazaakumullah khayr. Hayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Hayyee. Sheeka, gaafiin qaba. Hayyee. Ay, gaafiin gaafachuu jedhu, namni quraana qara'ee hin beekin tokko gurraasuun isaa yoo nyaachisuun hin nyaachisa moo hin nyaachisu? Namni takka quraana qara'ee hin beekne yoo inni qalee, wanni inni qalee halaali jechuu feeteeti. Salaata hin qadeessu, garuu takka quraana qara'ee hin beeku. Quraana qara'ee hin beeku, walaakin immoo salaata takkaa dhiisee hin beeku, muslimaa jechuu. Yoo inni re'ee qale, yoo inni gurbaan san yoo re'ee qale, re'een san halaalii. Akkasii mi halaalii, halaali, halaali. Quraana qara'uu baatus, yoo quraana qara'uu hin beekne, takkaa nama quraana hin beekne yoo taate, salaata isaa yoo salaate, muslima, re'ee ni qala. Yoo qale re'een isaa halaali, re'een ni qalu halaali. Isii gaafiin koo lammaffaan, maanni ergasii hin taneen naan dhaggeeffadheen ture, garuu nikaanii yoo abbaanii fi abbaan lammanii yoo wal bira hin jiraanne hin ta'uu jettan. Akkam? Abbaan kan kootiif amma masalan yoo nikaa hidhame, abbaan kootii fi abbaan jaarsa nikaana hidhatu kun yoo wal bira hin jiraanne hin ta'amoo hin ta'u? Eenyutu hin ta'u siin jeef? Jechuun isin ergasii jettanii naan hin dhaga'e. Yoomiin akkas jedhan? Ergasii jettanitti yoo abbaan lammanni wal bira hin jiraanne, wayiin immoo yoo namichi nikaa hidhatu kun wabii wayii hin kennanne, nikaan sun hin ta'u jettan. Yoomiin akkas jedhe? Duraan ergasii jettanii dabarfattan. Eh? Qaata wayii jettanii dabarfattan. Qaata wayyattanii. Ee, qaata wayii ammaa miti, qaata jettanii dabarfattan, qaatan dhaggeeffadhe kan. Yoom dhaggeeffatte? Yoomiin jeen akkas? Yoo inni bira hin jirre, gurbaan Suudii jira, dhaggeeffadhu. Gurbaan Suudii jiraatee, isiinis Suudii jiraattee, abbaan kee, abbaan gurbaa kan nikaa godhu yoo wal bira jiraatan, si galee, yoo sirritti gurbaan yookaan gurbaan nama godhate yookaan telefoonatti dawwalee, si galee, kasi fuudhu deemu kun telefoonatti dawwalee, sheekni gartee dhageessisee, gizee nikaa godhu qeebale je'eenii, kasi fuudhu jechuudha, qeebala je'ee yoo fudhate ni ta'a, yookaan immoo namachi wakkala, namachi wakkala. Abbaan isaa bira hin jirre hoo? Abbaan isaa jiraatee jiraachuu baate, abbaan intalaa jiraachuu qaba. Kan nikaa godhu abbaan intalaati. Kan intala halaal godhu. Abbaan gurbaa maali? Abbaan gurbaa waa takka bar. Abbaa intalaati kan intala kannu fi sheeka nikaa godhu kan bika san jiru. Si galu jira? Sani. Ayyee, naa galeera. Duboore ayyoomin ta'u jedhee. Ayyee, jazaakumullah khairan.